Nagaa akkam jirtan baga nagaan deebitanii gara nagaa tiዩbii dhuftanii har'allee barumsa baay'ee isin barbaachisu isiniif qabadhee dhufeen jira. Maal fa'aadhaa? Fakkeenyaaf namni baay'een akkas naan jedha afaan Ingiliffaatiin akkamitti beektu akkamitti jettu? Namni baay'een akkas naan jedha afaan Ingiliffaatiin akkamitti jedhama? Wantoota akkanaa ni ilaalla. Akkasumas ammoo wal fakkaata. Ati bara eenyudhaan wal fakkaattaa? Isaan wal fakkaattaa? Jechuudhaaf afaan Ingiliffaan akkamitti ibsitan baay'ee isin barbaachisti. Tana beeknan afaan Ingiliffaa kee hamma ta'e ol guddisattanii jechuudha. Wal fakkaachuu maal jechuu akka ta'e ilaalla. Inni biraa immoo uffata uffachuu. Uffata uffadhu jechuudhaaf yookaan ammoo nan uffadhee tan ba'a jechuudhaaf akkamitti jennaa jechuudha. Karaa adda ta'een karaa baay'ee mi'ooftuu taateen kan laallu ta'a jechuudha. Kanaan dura barumsa keenyatti seenuun dura warroonni haaraa taatan sabiskiraayib gochuun hin irraanfatinaa. Baay'een keessa sabiskiraayib gochaa hin jirtanii waan ta'eef jechuudha. Yuutuubii keessa seenee yoonaan laaluu jechuudha. Namatti yuutuub istuudiyoo keessa jechuudha. Kanaafiyyuu sabiskiraayib godhaa, mallattoo bilbilaa tuqaa, ol kan jetturra godhaa. Yaada keessanis barreessaa jechuudha. Warroonni daayirekt onlaayiniidhaan walii shaakaluu barbaadan keessattuu warroonni dubbisni isin rakkisu dubbisuu dandeessanii jechuudha. Jalqabarraa kaasnee isin barsiisna. Afaan Oromoos, afaan Amaariffaas, afaan Ingiliffaas ni barsiisna jechuudha. Hiriyoota keessanitti illee himuu yoo barbaadan lakkoofsa bilbilaa lafa keenyee jira. Okay, maal jedhaa tokkoffaa irratti maal ilaallaa? Agee zaate loot kan jedhu yookaan ammoo namni tokko yeroo baay'ee akkasnaa namni baay'een akkasnaan jedha jechuu yoo barbaadan amma fakkeenya kana ilaalaa jechuudha. I get that a lot. I get that a lot jechuun namni baay'een akkasnaan jedha jechuudha. Namni baay'een akkasnaan jedha. I get that a lot. Laannaa waliin jedhame I get that a lot. Baay'ee gaariidha. Good. Kanaafiyyuu amma fakkeenya ilaallaa jechuudha. Maal jedhaa? Maal jedheeni? Your eyes are a really unique color jedheen. Your eyes are a really unique color jedheen. Dhugaa iji kee bifa addaa qabaa jedheen jechuudha. Eesu jedhaan nama jedhamutu jedhaanii jechuudha. Your eyes, eyes jechuun ija jechuudha miti. Really unique jechuun bifa adda wanta adda ta'e tokko jechuudha. Kalariin bifa yookaan halluu wanta tokko jechuudha. Dhugaa iji kee bifa addaa qabaa jedheen. Biin immoo maal jedhee? Thanks, I get that a lot. Thanks, I get that a lot jedheen. Galatoomi namni baay'een akkasnaan jedha jechuudha. Yookaan thank you, I get that a lot. I get that a lot. Galatoomi namni baay'een akkasnaan jedha. Amma namichi kun maalidhaa? Ijjisaa kalariin ijjisaa yookaan bifti ijjisaa addaa jechuudha. Adda yoo ta'u kan ammoo namoonni baay'een bifti kee adda jedhanii jechuudha. Amma biin kunillee dhufee gaafannaan ammoo galatoomi namoonni baay'een akkasnaan jedhanii. Thanks jechuun galatoomiidha. Achi booda immoo I get that a lot. I get that a lot jedheenii jechuudha. Gara fakkeenya lammaffaa yoo dabarru you must be so tired of waiting in line at the post office. You must be so tired of waiting in line at the post office. Mana poostaatti hiriira eeguudhaan baay'ee dadhabuu qabda. Namni ta'u laalitoo maal jedhaani? Yeroo baay'ee namichi kun hiriira eegaa jechuudha. Kanaafiyyuu maal jedheen jechuudha? Laalee baay'ee dadhabuu qabda. Mana poostaatitti akkanatti hiriira dheeraa kana eeguudhaaf keetiif jedheen jechuudha. Taayir jechuun dadhabuudhaa miti. You must so tired jechuun baay'ee dadhabuu qabdaa kan jedhu agarsiisaa jechuudha. Must jennee yoo fayyadamnu amma yoo laallu bakka namni sun kan dadhabe nutti fakkaateedha jechuudha. Yookaan ammoo wanti sun ni ta'a jennee dirqama yoo kan hubannu ta'eedha jechuudha. So you must be so tired of waiting in line at the post office. You must be so tired of waiting in line at the post office jennee jechuudha. So mana poostaatti hiriira eeguudhaan baay'ee dadhabuu qabda jennee achi booda immoo maal jedhe biini yookaan namichi suni that's right, I get that a lot. Dhugaadha yookaan suni sirriidha. Namni baay'een akkasnaan jedha. I get that a lot. Amma isinillee maal gochuu dandeessan jechuudha wanta namni baay'een isiniin jedhu. Akkanatti lafa kaa'uu dandeessan jechuudha. Namni baay'een akkana naan jedha. I get that a lot jettanii too lafa kaa'uu dandeessu jechuudha. Karaa baay'eedhaan ibsachuu dandeessan jechuudha. Okay. Inni biraa immoo look alike. Look alike.
look alike. Maal jechuudha? Wal fakkaachuu. Wal fakkaachuu maal jenna afaan Ingiliffaatiin? Look alike. Look alike jennaa jechuudha. Kanallee fakkeenyaan laala. Wal fakkaachuu look alike. Kan jedhu bakka nuu bu'aa jechuudha. So fakkeenya yoo laalle amma laala amma asirratti. My twin sister and I look so much alike. My twin sister and I look so much alike. Amma asirratti anii fi obboleettiin tiyya lakkuu baay'ee wal fakkaannaa. We look alike. Amma laala asirratti so much kan jedhu kana kan jidduu galchinee fi baay'ee sirriitti digriisaa ol guddisuuf jechuudha. My twiniin lakkuu jechuudha mitiire? My twin sister obboleettiin tiyya lakkuu baay'ee wal fakkaanna ishee waliinii kan jedhu ibsuuf jechuudha. Twin sisters. Sister jechuun obboleettii tiyya kan maalitii? Kan lakkuu jechuudha. And look so much alike. Baay'ee wal fakkaannaa kan jedhu agarsiisaa jechuudha. Amma fakkeenya lammaffaa yoo dabarru immoo those two friends have a similar hairstyle and dress, so they really look alike. Those two friends have a similar hairstyle and dress, so they really look alike. Hiriyoonni lamaan sun akkaataa mataa isaanii yookaan istaayilii mataa isaanii, akkaataa uffannaa qamisiifaa ta'uu danda'a. Uffannaa wal fakkaatu qabu. Kanaafuu maal jedhe? Dhugumaan baay'ee wal fakkaatu jedhe. Really look alike. Really jechuun dhugumaan jechuudha. Really look alike. Dhugumaan baay'ee wal fakkaatu jedhe jechuudha asirratti amma. Ifa isinii ta'e jedhee tan yaadaa jechuudha amma asirratti maal jechuudha? Look alike. I look alike jettanii toome eenyu wajjin akka wal fakkaatan barreessaame isin mana keessan keessaame amma fakkeenyaaf obboleessa keessan olii immoo obboleettii keessan olii immoo mana keessanillee ta'uu baate immoo alaafillee fakkeenyaaf namoonni tokko tokko wal fakkaatu miti. Ani eenyu fakkaadha? Ani kana fakkaadha. I look alike jettaniitoo itti fuftaniitoo barreessuu dandeessanii jechuudha. Amma immoo jecha tokko kan dhumaatan isinii fidee dhufe jechuudha. Maal kan jettu? Get dressed. Get dressed. Get dressed jechuun uffachuudha. Get dressed jechuun uffannaa uffachuu jechuudha. Amma fakkeenyaan laallaa jechuudha. I need to wake up and get dressed before I leave for school. I need to wake up and get dressed before I leave for school. Hirriba ka'ee uffachuun qabaa. Gara mana barumsaa deemuu koon duraa get dressed uffachuun qaba. Amma I need to wake up jechuun hirribaa ka'uudha. Wake up yoo jennu hirribaa ka'uudha miti? Ka'uudha. Ka'ee maal gochuun qaba? Get dressed. Uffachuun qabaa jechuudha. Maal jechuudhaan dura? Before jechuun dura. Achi booda immoo I leave for school jechuun mana barumsaa koo ba'uudhaan dura. Yookaan mana barumsaa deemuu koon duraa jechuudha. Kanaa jechuudha. Fakkeenyi lammaffaa immoo it takes me about 50 minutes to get dressed and be ready to go. Maal jedhaa? It takes me about 50 minutes to get dressed and be ready to go. Amma maalidhaa? Suuta hidhee kanan isinii dubbisu chaanaaliin kun irra caalaa barattoota eegaltoota fa'aa deeggaruudhaaf kan wanti jedheedha jechuudha. Kan dhaabbateedha jechuudha. Nuti amma sirriitti perfeektii maal taane osoo hin taane at least barattoonni jalqabarra jiran fayyadamuu irraa danda'anii kan jedhu irratti hundaa'ee wanti jedheef jechuudha. Kanaafan suuta jedheetoo dubbisaa jechuudha. Namoonni gara intermideetii deeman yookaan advaansii deeman immoo isaan rakkoon qaban warroota faranjii irraa illee baruu danda'anii fiilmiiwwan garaagaraa irraa illee salphaatti baruu danda'anii nullee ilaaluu iyyuu baachuu danda'anii jechuudha. Kanaafiyyuu irra caalaa taargeetiin keenya barattoota eegaltootaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf maal jedhaa? It takes me about 50 minutes to get dressed and be ready to go. Uffadhee qophii ta'uuf gara daqiiqaa 15 natti fudhata. It takes me jechuun natti fudhata jechuudha. It takes me about 50 minutes jechuun gara daqiiqaa 15 natti fudhata jechuudha. To get dressed and be ready to go. Uffadhee qophii ta'uuf deemuudhaaf jechuudha. Qophii ta'ee deemuudhaaf. So kanaa jechuudha amma fakkeenya akka irraa argattan waan nama fayyadu akka irraa argattan abdiin qaba. Tokkoffaa maal jedhaa? I get that a lot. Maal jechuudha jennee namni baay'een akkas naan jedha jechuudha.
barreeffadha. Inni biraa immoo to look alike wal fakkaachuu jechuudha. Inni dhumaa immoo get dressed yookaan uffata uffachuu jechuudha. Kanumaa warroonni haaraa taatan subscribe gochuu immoo hin irraanfatinaa. Akkasumas direct barachuu barbaaddan nu dubbisuu dandeessan teelegiraamaan, iimoodhaan yookaan waatsaappiidhaan jechuudha. Kanumaa ammaaf bakkuma jirtanitti nagaa nuuf ta'a. Baay'ee sin jaalanna. Nagaa.